Isaayaas Afwerqiin yakka waraana loltoonni isaanii yeroo wal dhabdee kaaba Itoophiyaa keessa raawwataman jedhaman kuffis. Waa'ee waraan kanaa ka adoolessa bara 2020 eegalirraatti yaad kennuun pireezidantii Isaayaas dubbiin kuniin qaamduu odeeffannoo sobaa kanneen wal dhageettii mootummaa Itoophiyaa fi humnoota Tigraay jidduu taasifan mormanii jedhe. Guyyaa lamaaf Kenya ka jiru pireezidantii Isaayaas dhimma loltoonni Eertiraa naannoo Tigraay gadhiisanii ba'uurra ka gaafatan akkanaan deebis. I wish there was a representative from the Ethiopian government here to Duulli odeeffannoo sobaa adeemsa nagaa Itoophiyaa booressuuf Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti walitti bu'insa uumuudhaaf yaaluun adeemsifamaa jirus dhimma kana keessa seenuudhaaf yaada waan hin qabneef bakka bu'aan Itoophiyaa dhimma kana irratti dubbachuudhaaf osoo as jiraate natti tolama. Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti walitti bu'insa uumuun warra ajandaa isaanii naannichatti beeksisuudhaaf dhufaniif waanuma barame ta'ee jira. Kana booda hin obsinu. Itoophiyaan nagaa mi'eeffachuu qabdi. Uummanni Itoophiyaa nagaa mi'eeffachuu qaba. Wanti Pretoria fi Nairobi keessatti ta'e itti fufinsaan hawwii uummata Itoophiyaaf naannichaati. Eertiraan immoo ayyama mootummaa abbaa biyyummaa Itoophiyaa malee dhimma kana keessa seenuudhaaf ajandaan qabdu. Waa'ee lammiileen Eertiraa ba'uu fi ba'uu dhiisuu dubbatta. Kun waanuma hin taane jenna. Wal hubachuu dhabuutti akka dhufnu nun kakaasin. Loltoonni Eertiraa achi jiruu fi hin jirree ba'uu yookiin immoo ba'uu baatanis maaliif dhiphattu? Adeemsi nagaa Itoophiyaa gufuu tokko malee deemaa jira jennee haa fudhannu. Waliigalteen Pretoria fi Nairobi keessatti mallattaa'e lafarratti hojiirra ooluusaa arguun nagaa fi tasgabbiin Itoophiyaa keessatti mirkanaa'ee Itoophiyaa qofa otoo hin taane naannoo guutuu fayyadamoo taasisuu ni barbaanna. Akkasumas wanti ani itti dabalu yoo akka waliigalteen Pretoria fi Nairobi kun hojiirra akka oolu hin barbaanne ta'e Eertiraan jiraachuu fi dhabamuu isaaf sababa hin godhina. Kun hojiirra oolmaa qophii kanaa wajjiniin waan wal qabatu waan hin qabneef sababa amma hin jirre hin barbaadina. Kanuma. And don't look for excuse, don't look for pretext. That's not available now. Full stop. Dhiita mirga namoomaa loltoonni Eertiraa Tigraay keessa raawwataman irra deebiin gaafatamuullee Isaayaas waakkata. Haa ta'u malee gaafii waa'ee jijjiiramsa sirna biyyisaa deebisuu didi. Don't take Eritrea as a pretext for problems in Ethiopia or elsewhere in the whole region. Rakkoon Itoophiyaa keessatti ta'e bakka biraa naannoo keessatti ta'u Eertiraa akka sababaatti hin fudhatina. Haala tokkotti nu harkisuu yaalina. Garuu ammas gaafiin kun gara warshaa tokko deemuu qaba. Warshaan warshaa sobaa fi odeeffannoo sobaa tolchuu jedhee waamu. Dhaqaatii warshaa sana yookiin immoo abbaa warshaa sana waa'ee dhiittaa mirga namoomaa fi waan baay'ee lafarratti ta'aa jiruu dubbatu gaafadha. Kun waan hin jirre yaada warra adeemsi nagaa kamiyyuu galmasaa akka hin geenye daandiirraa maqsuudhaaf barbaadaniiti. Yoo fedhii qabaatte yeroo kee qisaasaa jirtaan jedha. Namni hunduu waa'ee sarbama mirga namoomaa gudeeddii saamichaa haasa'u. Kun yaada sammuu namoota warshaa sobaa fi odeeffannoo sobaa tolchuu keessa jirudha. Who are owning this factory, I call a factory of fabricating misinformation. Daawwannaa isaa kanarraa kalee xiinxalaa siyaasaa gaanfa Afrikaa Abdirahman Sa'iid dubbifne. ይችላል በተለይ ኬንያ ደግሞ ሁለት ጊዜ የኢትዮጵያ የሰላም ጉዳይ አስተናግዳለች ፕሪቶሪያ daawwannaan isaanii waa'ee Itoophiyaa ilaallachuu danda'a. Sababni isaa kana dura Keeniyaan dhimma marii nagaa Itoophiyaa si'a lama keessummeessiteetti. Wanti biraa dhimma Alshabaabidha. Itoophiyaa fi Keeniyaan dhimma Alshabaab Somaaliyaa keessaa irratti wal ta'anii hojjechuuf sosocho'aa jiru. Dhiyoo Jibuutii, Somaaliyaa, Keeniyaa fi Itoophiyaan Alshabaab dhabamsiisuu irratti wal ta'uuf walii galaniiru. Eertiraa achi qollifatanii garuu wal ta'insa kana cimsuu hin danda'an. Kana dura pireezidaantiin Keeniyaa gara Asmaraa imalanii turan. Amma immoo pireezidaantii Eertiraatu gara Keeniyaa imale. Akka ilaalcha kootti sochiin Keeniyaa biyyoota lixaa kanneen akka Ameerikaa fi Awurooppaan tumsa waan qabu natti fakkaata. Biyyootni lixaa pireezidaant Isaayaas waliin kallattiin waan wal arguu hin dandeenyeef tarii karaa Keeniyaa hariiroo tolfachuu barbaadu. Qondaaltotni Tigraay ammallee waraanni Eertiraa Tigraayitti hafuu dubbatu. Warri Ameerikaa kanas ta'e kaan waan Eertiraa irraa barbaadan yeroo ammaa karaa Keeniyaa itti dhimma bahuu danda'u. ከኤርትራ ምናልባት ኬንያ እንደ ቻነል ሊጠቀሙባት ይችላሉ በአሁን ጊዜ። Waldur dhaabbannaa mootummaa Itoophiyaa fi mana Kiristaana Ortodoksii Itoophiyaa hammaatti manni Kiristaana Ortodoksii Itoophiyaa hiriira nagaa hin taasifamne mootummaan dhorkuus badii raawwatu mormuu fi hiriira nagaa guraandhala bultii 5 waamtee akka itti fuftu beeksifte. Ibsi mana Kiristaanaa kunin ibsa qaamolee nageenyaa waloo mootummaa Itoophiyaa kalee galgal baasee fi hiriirri kamuu akka hin taasifamne erga akeekkachiiseen booda kan bahe.
መንግስት ለዘመናት ህጋዊ ተቋምና የሀገር ባለውለታ mootummaan mana kiristaanaa barootaaf biyyaaf oolmaa ooltee fi seera qabeessataatti dhaga'uu fi rakkina ishee qunname furuura hiraarsaa cimseetti fufeera. Keessumaa kadhannaan guyyaa 3 labsamee osoo hin xumuramin ibsi mootummaa hiriira mormuun ba'e. Mootummaan ammallee rakkinicha furuuf osoo hin taane mana kiristaanatti balleessuuf labsii akka labsameetti akka mannu nu taasiseera. Ibsi kenname jedhame mirga jaarmayaa mana kiristaanaa kan sarbe ibsa seeraan ala waan ta'eef manni kiristaanaa keenya hin fudhattu. Dhimmicha diinoti keessaa fi alaa uumanidha jedhee siyaasa bareetti qajeelchuuf yaaluunis bataskaanas ta'ee uummata tuffachuu waan ta'eef hin fudhannu. Hiriira gochuu dhorkuu ibsuun walqabatee hiriira nagaa gochuun mirga namoomaa idil addunyaa waan ta'eef seera biyyattii irratti keewwata 30 irratti ifatti kan kaa'ame waan ta'eef mootummaan heeratti durfamu kabajuu fi kabachiisuu qaba. Badiin irratti raawwate hawaasa idil addunyaaf beeksisuu fi mootummaan gidduu seentummaa keessaa ba'ee seera akka kabachiisu hiriira nagaa guraandhala bultii 5 waamne mootummaan eegumsa barbaachisu gochuun akka eeyyamu kanaan achi gaaffii heeraa gaafanne tokkoon tokkoon akka deebisu irra deebinee hubachiisuu barbaanna. Kana gidduutti du'aa fi hiraarsa akkasumas godaansa duratti dhaqqabuuf gammannee kan fudhannu malee manni kiristaanaa keenya gaafa diigamtu dhaabannee kan ilaallu akka hin taane cibsinee hubachiifna. ደጋግመን ለማሳሰብ እንወዳለን. Mani kiristaanaa ibsisaatiin mootummaan dureewwan amantaa Abuna Sawiroos hin durfaman kan mani amantaa ofirraa dhorkite mootummaan tumsaa jira hidhaan abbootii amantaa cimee jechuun himata. Mootummaan garuu hin mormata. Ibsman kiristaanaan booda tajaajila kominikeeshinii mootummaa ibs galgal kan baasin gareen siyaasa galma godhatee ijaaramuu mirkaneessee jedha. Carraa kanaatti fayyadamuun gareen mootummaa raasuuf dargaggoota filaa akka jiru maallaqa facaasaa akka jiru humnoota hidhatan waliin hariiroo tolfachaa akka jiruu fi mootummaa mirkaneessee jedha. Humnooti galma siyaasaa amantaa da'oo godhachuun socho'aa jiran to'annoo jala oolanii jechuun ibsa. Kunis akka itti fufuu hima. Walumaa galaatti rakkin uumame furuurraa galma siyaasaa if ta'ee fi itti dhimba'uu fi ce'amee jechuun hima. Mootummaan hiriira waamee mormuuni cimsee olaantummaa seeraa akka mirkaneessu akeekachiisa. Isaan nama ajjeesuu danda'anii sanirraa kan ka'e immoo rakkoon adda addaa ga'uu danda'a. Durillee nu qoraa jira. Oduu biraanii godina Arsii aana martiitti haleela raawwateen lubbuun nam 8 dabre. Haleela gaaf wiixataa gammoojjii Golaagot jedhamu keessa raawwateen amma tasgabbaa'u bulchaan itaana aanichaa obbo Muhammad Hussein BBC'tti hima. Haleela kanaa fi hidhattoota obbo kan mootummaan shane jedhuu fi taree shororkaatti tarreeffamuutti himatama. Hidhattooti ajjecha walfakkaataa garaagara irratti himataman himannaa kan dhi'een kanarratti waan jedhan hin qaban ammayyuu itaana obbo Muhammad dubbise. Isaan nama ajjeesuu danda'anii sanirraa kan ka'e immoo rakkoon adda addaa ga'uu danda'a. Durillee nu qoraa jira waan ta'eef warra baa'uu shanee jiraachuu uummataan barbaadanii uummata irratti rakkoo geessaa jiranii kana wajjin isaa wajjin waan wal qabatu malee wanni biraa uumuun jiran namni immoo ka du'aatiin hin jiru sabni adda addaallee keessa jira Oromoon keessa jira warri Amaaraallee keessa jira sabni biraallee keessa jira waan ta'eef kuni waan sabaaf saba walitti qabatu waan hin ta'iniif diinatuuyyuu nama ajjeesaa jira kanatuuyyuu jira malee wanni biraan jiru. Tole nama meeqatu du'e nama meeqa lubbuu dhabe? Namni gara nama 8 kana hin ta'a wanni haala waliigalaatiin kan biraa wanni hin jennu malee nama 8 ta'a kana hundaa jira. Tole namni du'e nama 8 naan jettan maaliif ajjeefaman taree wanni odeeffatan jira? Kuni ka du'e barsiin jedhee jira ka ajjeesaa jiru diinatu nama ajjeesaa jira abaa'oo shaneedha ka akkana godhaa jiru diinni aanaa keenya keessa hin jira waan ta'eef isaantu nama ajjeesaa jira namni biraa ka nama ajjeesaa jiru mun jiran walitti bu'iinsi biraan jiru walitti bu'iinsi amantiin jiru walitti bu'iinsi sabaan jiru ka jeeqatiin jiru ka halkan socho'ee nama ajjeesaa jiru namarra dhukaasaa jiru horii uummataa guuree saamee ka nyaatatiin jiru ka hostoraa jiru abaa'oo shanee. Namoonni du'an kun namoota akkamiiti? Jiraatota mana nagaadha moo namoota akkamiiti? Jiraataadha hiyyeessa ka du'e bakka. Hiyyeessa uummata akka siyaasa keessa hin jirre maalii keessa hin jirre kan du'aa jiru. Tole amma haalichi tasgabbaa'ee? Tasgabbaa'ee uumuun jiranii amma nagaa bakka eegumsa cimsaatti ni jirra. Namoonni illee tasgabbaa'anii qe'ee isaanii irratti akka hojii hojjetanii akka tasgabbaa'anii qe'ee isaanii keessa akka bulaniif eegumsi gaggeeffamaa jira. Raayyaan ittisa jira, poolisiileen jira, caasaan illee sadarkaa adda addaa irratti jira. Amma nagaa bakka nageen nama bu'aa jira. Yookaan immoo sochii diinaa immoo nulleen to'ataa jirra. Kan tarkaanfiin barbaachisu tarkaanfii itti fudhataa jirra. Kanneen ajjeefaman kun jiraatota qe'eeti akkamiin irratti xiyyeeffatame? Maaliif ta'uu danda'a? Sababa isaan beeku kaanam.
Hayyee guddaa galatooma Obbo Mohaammed. Isinis galatooma. Dhaggeeffattootni amma oduu gabaabaa addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii lakkoofsi namoota kirkir lafaa Turkii fi Siriyaa mudateen du'an amma 20 dhiyaachaa jira. Pireezidantiin Turkii Xayyib Erdogan lakkoofsi namoota biyya keessatti du'anii 16,546 ga'uu hima. Siriyaa keessatti yoo xiqqaate namoonni du'an 3,162. Emiriin yookiin bulchaan Qatar Sheek Tamiim bin Hamad Club Premier League Ingilizii liigichi yeroo 20 injifatee Manchester United bitachuu fi paawundi biliyoon 4.5 dhiyeesse. Waggoota 17 darbanii fi abbaan qabeenya kilabichaa kan ture Glazer Familyin kilabicha gurguruu fi yaada qabu baasee bita kilabichaa fi gatii paawundi biliyoon 6 baase. Bulchaan Qatar kunin bara 2011 kilab PSG bitatee ture. Dhaabbanni fayyaa addunyaa Malaawiin weerar dhukkuba koleeraa agammaatti isa hama keessa jirtu ibsa. Waggaa dabree namoonni du'an 2,200 ol ta'uu himan. Godinaalee biyyattii 29 keessaa lamirra kan hafe hundi amma miidhamanii jiran. Pireezidantiin Ruwaandaa Pool Kagame waldhabdee bahaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessatti uumamu furuu fi waliigalteewwan hedduu kabaja dhabsiisee jechuun pireezidantii Koongoo Feeliks Tshisekedi himate. DR Koongoon Ruwaandaa finciltoota M23 uffakkeessitee naannoo isii weeraruu yeroo himtuutti waldhabdeen biyyoolaa kunin itti fufee jira. SpaceX dandeettii Ukraine tajaajila intarneetii saatilitii isii kaayoo waraanaa fayyadamtu daangessee jira. Kunin eegi Ukraine droonii to'achuuf itti fayyadamtee jechuun gabaafameen booda jalqaba waraanaa kan irratti namoonni intarneetii waliin akka walqunnaman gargaaruu fi SpaceX dishii Starlink jedhaman 1,000 lakkaa'aman Ukrainiif kennite turte. Kalee baankiin daldala Itoophiyaa maallaqa kuufaman waliigalaa tiriliyoon 1 akka ga'ee fi karaa adda addaan uummata bira ga'ee ibsan. Kunin baankii isaanii hojjettoota fi maamiltoota isaanii fi gammachuu guddaa akka ta'e himan. Maddi maallaqa kanaa maalii jedhee Waayilikeen Galaana Balaay Daayireektara Kominikeeshinii Baankii Daldala Itoophiyaa Alsaan Asaffaa gaafate. Maddi maallaqa sanaa maa'inni kan jedhu uummatadha. Waan biraa miti uummataa keessattuu immoo maamiloota keenyadha. Baankiin daldala Itoophiyaa maamiloota miliyoona 38.9 qabaa. Isaan kanarraa maallaqa walitti qabame irra hundeeffamee dhaabbanni kun waggaa 80 fi isaa ol ta'eera. Dinagdee biyyi kun qabdu immoo kanuma waliin beeknu waan ta'eef nuti aadaa qusannaa cimsuudhaan hojjettoota gubbaatti hojjettoota keenya fayyadamne dameelee garaagaraa babal'isnee karaa baankii dijitaalaatiinis sirriitti hojii guddaa hojjennee maallaqni kuufamaa kan waliigalaa kan baankii daldala Itoophiyaa kan maamiloota isaarraa walitti qabame jechaadha. Guyyaa kaleessaa tiriliyoona 1 taree jira. Kun immoo gammachuu guddaadha baankii keenyaaf jechaadha. Baankii fi akkasumas hojjettoota manaajimentii fi keessattuu immoo maamila keenyaaf kun gammachuu guddaadha. Kana jechuun amma maal jechuudha maamiltoota keessaniif? Egaa kun hiika guddaa qaba maamiloota keenyaaf. Maallaqni kuufamaa baankii daldalaa keessatti walitti qabamu kun walitti qabamee kan taa'u osoo hin taane kan deebi'ee maamiloota keenyaaf liqeeffamu waan ta'eef kunuu hiikaa guddaa tokkicha qaba. Kunuu gammachuu guddaa tokko jechaadha. Kana malee tiriliyoonii 1 tuqnee jennee gaafa dubbannu ammoo maallaqni hammuma hammisaa guddachaa deemu bu'uurri liqaa nuti kennuus akkuma sanatti guddachaa deemaa jechaadha. Corporate customer kan nuti amma jennu jira. Abbootii qabeenyaa gurguddaa hojii gurguddaa irratti hirmaatan birrii biiliyoonaan liqeeffatantu jiru. Isaan sirriitti guddisuun danda'ama. Kana malees namoota miiliyoonotaan liqeeffatantu nu bira jira. Isaan sirriitti daballee liqeessuu dandeenya. Kana malee mootummaanis waan hedduun irraa eegaa maallaqni kuufamaa tiriliyoona 1 galeeraa jennee gaafa kaafnu hiikaansaa kaayyoonsaa yaadamnisaa baay'ee guddaa fi jireenya biyya kanaa yookaan immoo fooyya'insa jireenya biyya kanaa keessatti gahee guddaa kan taphatu waan ta'eef hiikaa guddaa qabaa jedhee kaasuudhaaf. Adoo dorgommii gubbaa jirtu waan xumursiisee keessa yoo baate maal goota? Dhiyoo tana atileetiin Itoophiyaa tokko kanaatu qunnama. Atileet Dirribee Waltajjii wal dorgommii man keessaa meetira 3,000 sanbata dabree biyya Faransaayiti dorgomamirratti waan xumursiisee dhaabbatti. Morkattoonni ishee ammoo itti dhiyaatanii turan. Warri diree keessa turan garuu akka dogongorta arganii cookan. Akkam taate ammayyuu ittaanatti eegisiin biyyatti deebitee booda dubbise. Muuxannoo isaa baay'een qabu 3,000 duraan irratti hirmaadhee hin beeku. Akka